بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فارنك ربي قد كتاب إفي نوبوسي نبرسيسي نقرسيسي كتابك أنا قبض يو قبضتن انجلتن ننجديتي كتابك نتي دبلي ربين حديث رسول ربي قبض ننجدي كراكنا لمان إبساكنا لمان ربين نوكني tukkana feete keessa jiraattan kana lamaantu isin gaya ibsadhaani nuun jedhe rabbiin. namni muslimaa tokkolleen ibsaa kana lamaanirraa duroomuu hin dandayu. ibsaa kana lamaan baratanii barsiisanii itti hojjetuun dirqama. ibsaan tokkoffa'aa jecha rabbii guddaa qur'aana guddaa. qur'aanni sun rabbii guddaarraa dhufe. akkini rabbii guddaarraa dhufe shakkii takkaan mal'etti taphate. wanni tokkolleen ittiin dabalamne, wanni tokkolleen irraan hir'ifamne tikfamee akkuma guyyaa rabbi biraa dhufe san jiru jira hagammatti. ما ربي قدتو تكسي ربي سورة الحجرات كيست مال جده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قرآن نتبوسي نتو تكسي جده ربي قرآن جتشكيا نتبوسي تكنساتس أنو مر جده ربي سبحانه وتعالى. sun ibsaa tokkoffa'aati. ibsaan lammataa duuba sunnaa rasuula rabbii hadiisa ergamaa rabbiiti. inni kun hadiisa jechuun obboloowwan rabbii waan rasuula rabbiirraa nuu sabate jecha isaa taate hujii isaa taate waan isaan biratti hojjetame isaan irraa cal'isan taate kana baratuun itti hojjetuun barsiisuun dirqama nama muslima hundaati. hujiin khayrii takkaillee namarraan qeebalamtu yoo waa lamaaf keessaa qabaatte male. dura waan khayrii kana yoo rabbiif hojjette male rabbiin sirraan qeebalu. talammataa yoo karaa rasuula rabbii faana deemte akkaataa rasuuli rabbii nagaaf rahmana rabbii isaanirra jiraatu itti hojjetan ka isaan itti hojjedhaa nuun jedhe faana deemtee hojjette male rabbiin sirraan qeebalu. hadiisa keessa rasuuli rabbii maal jedhan nagaaf rahmana rabbii isaanirra jiraatuti man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. namni hujii takka ta hojjedhu nu hin jedhiniin hojjete irraan qeebalamtu jedhe. hujii takka if biraa kaafte ibaadaa tokko if biraa kaafte ka rabbiin hojjedhu siin hin jedhin yoo hojjette rabbiin sirraan qeebalu. karaa rasuula rabbii faana deemuun khayrii san qabdi. eega duuba obboloowwan rabbii karaa ergamaa rabbii faana deemuun dirqama taate sunnaa rasuula rabbii qabannee hadiisa isaanii baranne itti hojjetuudhaan karaa isaanii faana deemuu arganna. sunnaa rasuula rabbii kana duuba akkamitti beekna wanni kun rasuula rabbiirraa nuu sabatte rasuuli rabbii dhugaadhaan tana nuun jedhe rasuuli rabbii dhugaadhaan tana hojjete akkamitti beekuu dandeenya. beekuu hin dandeenyu yoo seera gingilchaa waan kanaan gargar baasan yoo if biraa qabaanne male. yoo waan booruu keessa jirtuun dhimbiiban if biraa qabaanne male.
sunnaan rasuula rabbii akka qur'aanatti hin tikfamne waan biraa baay'ee itti dabalame waan biraa katti dabalame kana keessaa baasuudhaaf meeshaa wahiin qulqulleessitu qabaatu si barbaachisa meeshaan hadiisa rasuula rabbiitiin qulqulleessan ilmii musxalaha hadiisaa jedhamtu ilmii musxalaha hadiisaa jedhamtu culuuma amantii islaamiyaa raa tokko ilmii wasiila'aati ta wahitti si geessitu malee gaaya'aa miti isima argatuudhaaf namni hin baratu isii tanaan hadiisa rasuula rabbii baratuuf namni barata aalaa jechuu wanni akkasii ka akka usuula ka akka naxwii ka akka sarfi'i culuumni kun aalaa jedhama wasiila karaa gandas si geessu malee gandaa miti waan xurreeti irra deemtee bakka itti barbaadu sanitti hin geettu ilmii musxalaha hadiisaa tana baranna yoo rabbi'ee jedhe ilmiin musxalaha hadiisaa tun maal tacriifni si'ii beeksifni si'ii ibsuun isii olomaa'in fannii kanaa maal jedhan علم بأصول وقواعد يعرف بها الصحيح من الضعيف المقبول من المردود مما ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم علم بأصول علمي سيرك أبت وقواعد صدركا أبت يعرف بها سير سنين كبيكم الصحيح من الضعيف حديثني صحيحة ضعيف الراك غرغر بافمون المقبول حديثنك إيبلمو من المردود حديثا إيبلمنين علمي غرغرنا ما بافتو علمي وان صحيحاتف وان ضعيفة غرغرنا ما بافته وان إيبلم تفتن إيبلمني غرغرنا ما بافتو مما ينسب إلى النبي والرسول ربي إركفمه إرجما ربي تكسجد إرجما ربي تكس حجتي وانجد أمكنا ilmii gargar baaftee tana keessaa tamtu dhuga'aan rasuulli rabbii jedhanii yookaan hojjetanii yookaan birat hojjetame hayyamanii ilmii gargar baaftuun musxalahul hadiis jedhama. imaamu suyuuxin yeroo ilmii tana carrafu kitaaba isaa beekamaa alfiyaa fi keessatti maal jedhe علم الحديث ذو قوانين تحد يدرى بها أحوال متن وسند فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود. علم الحديث علمين حديثة من مصطلح حديثة ذو قوانين علمي قانونك أبدو قانون تحد يدرى بها كسيدان بيكمو أحوال متن حال متنئتي في وسند كسند اللي متنين جتش رسولا سن سندني أمو ورجتش رسولا سن فولينون غي سحابتش رسول ربي را دغيرا نما سحابتش سنر را دغيرا نما سنر را دغيرا نما سنر را براترا حاجة ككتاب بريس جوتي سند أجد أما wanni ammoo rasuulli jedhan sun matnii jedham. ilmiin tun ilmii tana lachuu nama barsiiftu. فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود. wanni waan kana barataniifis wanni ilmii tana barataniif waan qeebalamuuf kan qeebalamne gargar baasuudhaaf ilmiin tun ilmii guddoo ilmii bareedduu ilmii mi'ooftuu ilmii nama jaalachiiftu uluuma aala'aa keessaa ilmii irra nama jaalachiiftu ta namni hunduu dafee fahamuu danda'u irra laaftu yoo naxwi'ii fi sarfi'ii fi uluuma kana usuul fiqiitiif kanaa wal bira qaban ilmiin irra laaftu tana keessatti gara ammoo muuxannoo gurdoo fudhatuun haa jabaattu garuu gubbarra fahamuun ilmii laaftu. ilmiin tun barreeffamte qophoofte kitaaba gabaaba kitaaba gugurda
kitaaba nazmi'i kitaaba nasri'i bifa hundaanuu qophooftee jirti alhamdulillah. seenaa ilmii tanaa yoo dugda duubatti deebine sadarkaa baay'ee irra baatee dhufte. dhihanni tokko yeroo nyaadhu siin jedhanii si dura kaayan dhihanni si dura jiru kun sadarkaa baay'ee irra bahee as dhufe. ka oorruu oorrerra ka oorruu san aramerra ka oorruu midhaan san murerra ka midhaan san gadilee gaalgalerra ka midhaan san qopheessee magaalaa fiderra ka achirraa daakerra ka eegasii achii qopheesserra ka achirraa fuudhee dhaaberra sadarkaa gurguddaa dhufee har'a bilchaatee si dura taa'ee nyaataa jirta. ilmii mustalaha hadiisaa bilchaattee akkas nu dura taa'u jirti. isii bilchaatteef dura nyaataa jirra alhamdulillah. warra nuun dura dabre ka waan kana takkarraa eegale itti rakkatee walitti barbaadee walit kunuunse sadarkaa kanaan gahe hundayyuu rabbiin guddaan rahmata fi haa godhuufi. qabrii isaanii rabbiin rawdatun min riyaadi iljanna hunda isaaniitu haa godhu. caffee jannata rabbi qabrii isaanii godheefi nullee isaanitti rabbiin guddaan nu haa dabalu. khayrii isaanii kenne san rabbiin guddaan nu haa kennu. akka isaan itti barsiise sanitti rabbi nu haa barsiisu. wanni tun nuura ilmiin tuni harka rabbii guddaa keessa jirti. qalbii rabbii guddaa sodaattu keessa ibsaa kana rabbiin kaaya. rabbiin qalbii teenna ibse sodaa fi kennee fi ilmii tana rabbiin qalbii teenna nu haa buusu. sadarkaan ilmii mustalaha hadiisaa tun irra dhufte baay'ee dura zamana rasuulaa haga tokko rasuulli waan tokko tokko dubbate bi'sa akul ashiiraa fa namni sun nama hamaa jedhe garii nama gaarii jedhe nama jechaan dhufe kana jala laallatu. rabbileen in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jedhe. nama waan tokkoon nama dhufe namni jala laallatu. isiita dubbiin akkasuma jirtu rasuuli rabbii nagaaf rahmanni rabbii isaana taa jiraatu aakhiraman. isaan aakhiramnaan sahaaban akkuma jiruu zamana rasuula rabbii sanitti jiraatan. ilmiin mustalaha hadiisaan turre namuu waan rasuulli jedhe walitti himee walirraa fudhata. kan beekne kaan irraa barata. osoo akkasitti deemtu zamana lakkoofsa hijratti waggaa 35 fitnaan zamana Uthmaan keessatti radiyallahu anhu eegalamte. fitnaan tun ummata gargar cabsitee xaa'ifa'aa fi tuuta biraa haarawa uumte. achitti sahaaban wal jala laaluu eegalte. rasuulat akkana jedhe yoo jedhan eenyu sii himi akka rasuulli akkas jedhe jedhani wal gaafatuun eegasii eegalte. ibnu siiriin sheekni islaamaa beekamaa maal jedhe kaanuu laa yas'aluuna an ilisnaadi falammaa dhaharat ilfitna qaaluu sammuu lanaa rijaalakum. duraan namuu waan sanadaa kana walin gaafatu fitnaan argamtee namni gargar cabnaan eenyuttu sii himeen eegalamtee sanada hadiisa rasuulaa wal gaafatuun eegaltee jedhe. bifa saniin turte haga waggaa 100 lakkoofsa hijira'a haga 100 bifa kanaan turte. sadarkaan lammataa achirraa eegalte. jaarran tokkoffa'a bifa saniin dhume. jaarraa gabaabaa jaarraa namni baay'een ka rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam argee irraa waa baratee irraa waa dhagaye jiru. jaarraa warra sanirraa waa barate ciisu sun akkasiin dabre. jaarran itti aanu jaarraa lammataa keessa 100 haga 200 sadarkaa birarra baate. jaarraa lammataa kana keessatti firqaan baay'een argamte ummata keessatti. firqaan jajallattuun hedduun argamte. namni baay'een ka bid'aa baafate argame. ka bid'aa ifii kanatti nama yaamus hedduun argame.
madhabnis argame ummanni madhaba kanaaf olola fuudhee ta'assuba ta'ee madhaba kanaaf olola godhee madhaba birarratti olola oofus argame tun argamnaan rakkoon dhufte ammas zamanni dheerate jechi rasuula rabbi nama 3-4 qaata gahe lama 3 bira dabre 4 qaata gahe sahaabtichi rasuula irraa dhagaye ka sahaabtichi san irraa dhagaye ka san irraa barate qaata dubbiin dheeratte lakkuma dubbiin dheerattuun dubbii keessa shakkiin seenti yoo namni tokko dhufe abalo akkas jedhe siin jedhe eenyu si himi jennaan ifumaa dhagayoonni siin jedhe yoo adda nama san shakkuu baatte dubbiin tun dhugatti dhihaatti yoo kalammataa dhufe dubbii biraa abalut akkas jedhe siin jedhe eenyu si hime abalun naa hime siin jedhe shakkiin haga namni lama ga'u shakkiin geetti yoo inni ammoo abaluttu naa hime abaluun sunis hin garree abalut himeef inni siin jedhe shakkiin hagasu haguma nama 3 san geetti haguma lakkoofsi bakki dubbiin irraa dhufte tanarraa lakkoofsi namaa heddummaatu shakkiin dubbii san keessa jirtu heddummaatti bana dogoggorre hiitti dabalamina ambana dubbiin tun sirrii tahuu dhabaatina haguma lakkoofsi namaa geettu geetti kanaafuu sanaan dheerate dheerennaan egaa shakkiin dhufte warra dheerate kana keessa nama gaarii jira nama hagas mara gaarii hin tahin jira sheeka gudda jira nama hagas mara beekamaan tahin jira zamana san keessa ummanni biyya ifirraa bahee biyya biraa dhaqee ilmii baratuun eegalamte nama sahaabarraa waa barate tokko jira yoo jedhe darasaan ummanni xaalibul ilmiin achi deemee nama san bira dhaqee waarraa baratuun eegalte biyyarraa biyyi biratti deemuun eegalte zamanuma san keessa ammallee takassusni eegale namni waan tokko qajeela baratee waan sanit hayyuu ta'u ilmii musxalaha hadiisaa kan namni tokko qajeela baratu ilmii tafsiiraa namni tokko qajeela baratu fiqii namni tokko qajeela baratu hadiisa namni tokko qajeela baratu waan tokko keessatti muuxannoo godhatee namni eegalte muuxannoo godhatanii waan tokko keessa takassusa fudhatuttu eegale zamana san keessa zamani sun jaarraa 100 haga jaarraa 200 haga waggaa 100 haga waggaa 200 jaarraa lammaffaa bifa saniin ture ilmiin mustalah hadiisaa jechuu ni dandayama saniin booda hoo maaltu argame sadarkaa sadaffattu eegale ilmiin mustalah hadiisaa kun barreeffamuttu eegale dura sadarkaa lammataa san keessatti barreeffamte xiqqo eenyu barreesse imaamu shaafi'ittu barreesse kitaaba fi arrisaalaa kitaaba isaa ka jedhamu keessatti barreesse waan haga tokko waan waa'ee mustalah hadiisaa haga tokko dubbate sadarkaa sadaffaa kan amma nu keessa jiru kana keessatti duuba qajeelatti katabamuun eegalte warra katabe irraagaa imaamu shaafi'i akka amma jenne ahmadi imaamu ahmadi ibnu mu'iini ibnu almadiini dhiirti gurdoon tun kitaaba addaan baafne kitaaba fi keessatti ammoo istilaaha baay'ee dubbatan waa'ee ilmi mustalah hadiisaa kitaaba fi barreessan keessatti dubbatan zamana san keessa hadiifni barreeffame namni duraa barreesses ibnu shihaab az-zuhri al-imaam ilmi mustalah hadiisaa ammoo kitaabni qofaan hin barreeffamneef garuu warri dubbatu warra nu jenne kun kitaaba fi keessatti
dudubbate sadarkaan sadaffa'aa bifa kanaan dhume haga waggaa 350 achirraagaa sadarkaan afuraffa'aa eegale ilmii tanaaf sadarkaan gargar qoonne ilmii musxalaha hadiisaa tan sadarkaa afuraffaa kana keessatti waggaa 350 irraa haga waggaa 700 waggaa 450 kana sadarkaa tokkotti ilaalle sadarkaan kun sadarkaa afuraffa'aati sadarkaa ilmii musxalaha hadiisaatun barreeffamte kitaabni qofaan ka ilmi matana qofaa dubbatu seeran gargar kaayee zamana san keessa barreeffame namni dura ilmii musxalaha hadiisaa keessatti kitaaba gadhaabataa tokko barreesse imaam alqaadi arraamaa hurmuzii raamaa hurmuzittu nama hunda dura barreesse kitaaba gadhaabataa ilmii musxalaha hadiisaa tana keessatti namni duraa barreesse raamaa hurmuzii kitaaba isaa beekama maqaan kitaaba sanii jedhamu المحدث الفاصل بين الراوي والسامع المحدث الفاصل بين الراوي والسامع كتاب مكان إساء كسجد بريسي إنو كبريسي القاضي راما هرمزي مكان إساء أبو محمد الحسن بن عبد الرحمن بن خلاد جدما وقا دبسديه في جهاتما برا دبسديه في جهاتما دوئه أكلا قوفس هجراتي راما هرمزين كتاب فيه كان كبريسي كتاب الدرا فني تنا كيستي بريفم كتاب سن كيستي إمام راما هرمزين مسائل فني تنا أتشي كيسا ولك أبي قودة فني تنا أتشي كيسا قودة دبتي هند ولدين قبل مو وانتو كل فني فيه تكيستو كتاب ندرا بريفم واي فني سني هند بريسو وملاتي متي هند دبني yeroo dubbatu sanadaan dubbata sanada fiitin abaluna odees jedhe jechoota namaatii fi masaa'ila san walitti qabe yaada ifii hin kennan irra jahnes kitaaba fiisan keessatti eegasigaa waggaa 700 booda jidduu kana namuu kitaaba isaa kanarraa fayyadate waggaa 700 booda dhihanni dhaabamee bilchaatee nyaataaf qophaawe ilmi musxalaha hadiisaa suyyoom 700 irraa haga 1,000tti waggaa 300 kana dawru nudji wal iktimaal jedhamu bilchaatee nyaataaf qophaawe uma tokko irraa hafne zamanagaa ibnu salaah kitaaba isaa culuumul hadiis ka jedhamu بريسي مقدمة ابن صلاح بيكما وان إسا دراهن ديو إسرت رمتي إني إيغالي تكا جده كدرا بريسي إنو جن قاضي راما هرمزي كتاب سا مقام مال المحدث الفاصل يقباب سني كتاب مقام يقباب سنة كان جدام المحدث الفاصل سنين بيكما المحدث الفاصل إسان بوده هو إنو دفه حاكم أبو عبد الله كتاب إساك المعرفة جدا مبريسي سنين بودا كتاب إساك نرتي مستخرج قد إيه باسي أبو نعيم الأصبهاني إسان بودا لينش بابتنا رفي الخطيب البغدادي أبو بكر الخطيب البغدادي مكان إساء أحمد بن علي بن ثابت جدما إساء تدفع غرغر باسي دبي كتابة لما بريسي كتابة لما كأجابا بريسي كتكفأ واي سير رواية
فني تناكي ستي بريسي مكان كتابة مال جدما الكفاية في علوم الرواية جدما الكفاية في علوم الرواية جدما سيرة نمني وأديسو في وني أديسان تنقبتو كسدفا مو أدبوان كنا الميتنا كيستي بريسي مال باسي مكا الجامع لآداب الراوي وأخلاق السامع الجامع لآداب الراوي وأخلاق السامع جدي مكاتي باسي كرائس التباسي بك أكسي كرا باسي حاجة ستين ديفني قود علمي مصطلح حديثة هنديو كتاب قفا باسي فجائب ربي سبحان الله قود هندافو كتاب قفا باسف خطيب البغدادي لما طبعا سهين ربي رحمته فيها قولوا فيه كنافو يرو يسرى دبة مال جدي حافظ ابن نقطان نمني خطيب بغدادي بودا في هندو درسا كتاب سايد هندو أكجرو أبا في دياتو كتاب ساكن رد درسات هي برتي نمو إسان بودا كريف جن ابن صلاح رفه ابن صلاح يكون يقانا بكما نما ربين هجي سلي راك ايه بالي حافظها أبو عمرو بن الصلاح جد أمو شهر زوري نسبان إساه شهر زوري شافعي أمة أمو كردي جد أمو كان راد ألته إني كن ربي الرحمة فيها قل أوفي يرو برسيسا جد أمي من برمس زمان سند إرقدأ كما جامعة إسلام مدينة جد أمو كان كان أزهر جد أمو كان مدرسة أشرفية جد أم تتي برسيسو إيغالي كتاب في معرفة علوم الحديث كجدم كتاب نكون مكاكنا نبيكم مقدمة ابن صلاح بيكم أكا درسي تقو بيسي درسي كان أكا درسي تقو بيسي دبر سآتوري واني إسا درا هندو إسا رتلم تيدا نمني إسا بودا رفي هندو كتاب مساكنا هجتي جدا كتاب ساكن شرحي بل لساني بفبفان بريسو كتاب ساكن قبابسني بفبفان أمتا ديهيسو كتاب ساكن نظمي قراني كحافظ العراقي الفيها في كيستي كتاب كان نظم والرئيس بودا هندو تقريبا كتاب ما إساكن هجتي ربي كانك إيبل كتاب هذا سبحان الله كنافو علمي مصطلح حديثة علمي تانا علمي تنبلو أكما علمي هنديو علمي هندو بلو تبلو علمي أمو هجتامته علمي كتابني أكبي فقارين كيساتي بريفامي قبيفامي خدممته بالشاتي قبوفته نياتو مقفاسي برباجفتهم الحمد لله كربين بفكنا بريجسي نؤهيسي نمر فيرة ربنا هاتاسسو كتاب يرو فني تكبرة نبلو ربي كتاب إرتقات جلق أباني كتآنو قرأني أكا آدم بيتين ناتو أكسي ولما إن كان رحمهم الله كتاب فني هند كيستو كإرتقات جلق أبان إيغسي صدرك أكولت آنو قبا كتاب أمو زمانا كان واني هندو والجرجيرته نمني علمي قبرا جلق أبا قبرا جلق أبا مالف قبرا صبر الدقاتي yaanni gabaabate sabriin diqqaatte yaanni gabaabate fedhiin laafte hireen bal'atte rizqiin bal'ate quufni guddate nageenni guddate dandeettiin mallaqaa heddummaatti garuu wanni martuu qalbiin laafte kanaaf namni gubbarraa jala qaba maaliif takkitti maan hundaa walitti qabatu kadhihana warri baay'ee nama dhaabuu dadhabee karaarraa fudhateetuma manatti hin galatu kana harka qabatu namtichattu sheekonni keenna rabbi isaanirraa haa jaalatu haa je'amaan sheekota isaanii sheek golborraa nu odeessanii maal jedhan
nama dhufee alfiyaa na barsiisi jedhe alfiyatu ibnu maalik kitaabotii jalaa qaraatee jennaan hi'oo jedhe maarree ka jalaa i'raaban jala qabanii i'raaba dahlaanaa muqaddimaa dahlaanaa saniin jala qabanii sunuun haffadama gara ji'a jahaa fudhata saniin booda ajruumi saniin booda khaalidi saniin booda azhari saniin booda mulha saniin booda alfiya tana karaa dheeraa kanis barbaachise jedhanii lakkaa jedhan danda'u yeroo sanin qabooni tichi maal malee alfiyaan waan san hunda walitti qabattee jirtii miti jedhe jennaan hunda asuma baradhe maal godha achi karaa dheeraa deemaa oola lakkin taatu karaa san malee dandeettee siin galtuu jennaan namni gaara gubbaa dhaabatee yoo gallaale waan ifii jalaa hundayyuu akka gaarittiin arguu jedheen sheeka jedheen alfiyaan gaaraan gaara gubbaa dhaabadheef jallaaluu barbaada jedheen yoos sheekni maal jedheen jedhan rahimahumullah yoo namni gaara gubbaa dhaabatee gallaalu kun ballaa tahe hoo if jala argaa jedheen yoo dubbiin hagas achi dhumte zamanni amma akkas ta'e namni kitaaba irra gudda'aatiin eegala uma tokko hin fayyadatu waggaa 10 waggaa 20 uma ari'aa ilmi jala deemaa uma barata umaan baratu ammoo osoo silaa tartiiban dhufe zamana gabaabaa keessatti kitaaba guddicha kanallee bira dabre sila fannii birattuu dabre sila duuba bifa saniin barata obboloowwan rabbi yoo ammoo fannii takka keessatti matniin takka nazmiin tokko haffaduun qiyaasa malee bareeddu nazmiin nama qarqaarti yeroo itti hajamtetti sii dhufti yeroo shakkiin si seentetti sii laaffifti dubbi sun duuba sadarkaa namaatiin jirti ilmi musxala hadiisaa keessatti bakka afuritti haa kennume yoo nama gubbumarra musxala hadiisaa fahameetum hagasit ifirraa dhiiseetum daldala fiitii fi hujii fi ti dabruu barbaadu taate nazmiin nu baratu uteennu ta beequuniyaa jedhamtu tun gabaabdu beeytii 34 qofa sadraa tokkoon beeytii jedhama saxraan tokko beeytii 34 qofa tan haa haffadu haga tokko achi keessatti argata yoo sanii miti abboo waan sanii olii barbaada jedhe nazmii nukhbatul fikri nazmiitu jira nazmii isaasan haa haffadu beeytii 200 waa xiqqo 203 moo 4 moo 5 moo 6 akka maxxaati wal dhabdi 100 200 waa xiqqo isii tana haa haffadu yoo diqqo sanirran gooma ka jedhu taate nazmii اللؤلؤ المكنون jedhamtu حافظ الحكمين بريسه تهالا بريدو isiitan haa haffadu 340 beeytii 340 yoo ka sanirra huna qabaatee mutakassisa fannii tana keessatti tahe qajeelatti fannii tana harkatti deeffadhee dhuunfadha ka jedhu taate alfiyaa haa baratu haa haffadu alfiyaa tam alfiyaa lamaan keessaa ta inni barbaade alfiyaa ciraaqii taate alfiyaa ciraaqii taate alfiyaa suyuuxii taate garuu wanni gaariin tahin fannii tokko keessatti nazmii kitaaba lama haffaduu nama wareersa namarraa wal dhoofti walitti nama harkaa jigti kanaafuu barbaachisu nazmii lama kitaaba lama fannii tokko keessatti yoo haffadde atiin alfiyarraa fudhadhu jettaa ta beequuniya si dhufa baratuume baradhu garuu haffadu tokko godhadhu keessaa egaa kitaabni hojjetamee jire jenne inshaa allah bifa tanaan haa barannu kitaabatti yoo dabarre egaa obboloowwan rabbi kitaabni amma nu baratuu hinnu kun namni barreesse beequunii jedhama
nama beeyquunii jedhamu kana maqaa isaatiif eenyuun isaan beekamtu maquma isaa ka duraa keessattuu wal dhaban nama gariin xaahaa jedhe gariin umar jedhe maquma isaa keessattuu wal dhaban garuu nisbaa isaa keessatti martuu walii gale beeyquunii inni tahu maal isattu matni nadmii tana keessatti dubbate akkamitti namni kitaaba hagana gayu kitaaba barreeffamee aalama hunda wal gaye kana barreessi akkamitti beekamuu dhabeen sammuu namaa seenuun hin malti wanni beekamuu dhabeef obboloowwan rabbiif jedhee hojjete ikhlaasa na haa beekaniif hin hojjenne haa baratamuuf haa beekamuuf haa faarfamuuf hin hojjenne rabbiif jedhee hojjete maqaa fi ittiin barreessine maqaa fi irratti hin barreessine kitaaba irratti yoonni irratti hin barreessine eenyu beekare namnuu qaraanan kitaaba jaalate fudhate namu maqaa fi ittiin barreessine kaa beekaa irraa lakkise namni akkas hojjete hedduu kitaaba amma beekamaa naxwii keessatti utubaa tokkoffaa akka ajruumii jedhamu kana ibnu ajruumiin kitaaba kana barreeffame seenan isaan beekamu nadmii beekamtu nuuniyat alqaxxaani ta jedhamtu tana qaxxaanin kun eenyu tahuu isaa namuun beeku isaanis nu haa beeknu hin barbaanne garuu nama beekuttu jira sun rabbiif hojjetanii inni sun hin beeka allahu akbar nu beekuun isaan beeknu maal godhaafme waggaa hagas gayu namni kitaaba kana qara'u hundu qaala annaadhimu rahimahullah naadhimni waan jedhe rabbi raxmata haa godhuufi rabbi isaa raxmata haa godhu jedhanii adunyaa guutuu keessaa halkanii guyyaa rabbi kadhataniif santu gaya wanni biraa ka isaan achi keessaa barbaadan hin jirtu hujii takka yeroo hojjetan rabbiif hojjetu ati hujii tana faarsiteef himte'eef ilmi namaan jaalatuu beeki yoo rabbiin sirraa qeebale rabbiin jaalate ilma namaa jaalachiisa kanaafuu barumsa keenna ka ardhaa asirratti dhaabne haga barumsatti aanu keessatti walit deebinuu yoo rabbi ee jedhe والله سبحانه وتعالى أعلم